الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير قرآنتي سورة البقرة آية 194. ربنا كنجي: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. الشهر الحرام بات كبجاء بالشهر الحرام باتم كبجات. الشهر جيني الحرام كبجاء بالشهر الحرام جيا كبجات كفلما. جيني كبجاء ji'uma kabajaatiin kaffalama. Akkana jechuun yoo warri kaafira baatii kabajaa keessa isinii lole, isinilleen baatima kabajaa keessa lolaani. Warri kaafirtoota ufumaaf nama gayatanii baatii kabajaa keessa, eegas ammoo akkamitti muslimtoonni baatii kabajaa keessatti akkamiin namaa lolanii waan akkanaa kana fa'aa haasawanii beekta. Silaa baatii kabajaa keessatti loluun hin taatu. Lola hin jalqaban. Garuu yoo ormi kaafiraa si weeraa si buuse, si weerare, ifirraa deebiftaa jechuu, in loltaan gaafas. Kanaaf iyyuu الشهر الحرام jiini kabajaa بالشهر الحرام ji'uma kabajaatiin, jiini afurii ji'a 12 keessaa jiini afurii أشهر الحرم ji'a kabajaa je'amee beekama. Ji'a kabajaati. Ji'a san keessa loluun hin taatu. Dhulqicdaa, Dhulhijjaa, Muharram, akkasumallee Rajaba. Rajabni adda isaa jira. Ammoo Dhulqicdaa, eegasii Dhulhijjaa, eegasii itti aanee Muharram, baatiin sadeentu walumatti aanti. Dhulqacdaa takka jedhe, Dhulhijjaa lama jedhe, Muharramiin sadi. Afuraffaan Rajabu Mudar, Rajaba gosa Mudarii ka isaan Rajaba jedhanii waaman. Baatiin afran tun baatii kabajaati. Baatii kabajaa tana keessa hin loltu. Yoo warri kaafiraa siin lole ammoo ofirraa loltaanii jechuu. Lola ammoo lafaa kaaftee hin jalqabdu malee. Kanaafuu Rabbiin akkam jedhe: الشهر الحرام baatiin kabajaa بالشهر الحرام baatima kabajaatini. Akkana jechuun dubbiin keessi maarree yoo ormi kaafiraa baatii kabajaa keessa sitti duulan, atilleen isaanin loli, ifirraa dhoowwi. Ammallee Nabiin صلى الله عليه وسلم sahaabaa isaanii wajjiin bahanii bara jahaffaa hijiraarraa idoo isaan umraaf deemanuu ormi Qureeshaa karaa deebise. Gaafas Makkaa yookaa beeytiin harka warra mushrika Qureeshii jala jirti. Jarri akka hin seennee jedhaniin. Yaa jarana, nu wanni nu yaannuuf lolaa miti. Wareega waan achi qallu qabannee haa deemuu jirra. Kaayyoon keenna lolaa miti, hajjii goonee deebinaa jennaan, lakki, hin ta'u. Nama si dhoogginee Arabillee waan nuun jetti, waggaa itti aantu umraa gootanii ammaaf deemaa je'anii hedduu isaanitti araarri bu'ee wayita sahaabonni deemanii. Osoo hajjii hin ta'in umraa jechuu kiyya. Umraa. Umraaf deeman isaan baatii Dhulqiidaa keessatti. Insha Allah namni mee ji'a Arabaa hin beeyne, ji'a Islaamaa hin beeyne, insha Allah barachuu qaba. Mee na yaadachiisa, insha Allah gaaf tokko barreeffannee fudhanna. Tole, ka isaan gaafas keessa deeman baatii Dhulqiidaati. Baatii Dhulqiidaatii jechuudha. Ramadaana geessanii, Shawwaaliin geessanii, baatii osoo Dhulhijjaan hin gahin, osoo baatiin hajjii hin gahin Ramadaana geessan jedhu. Jiini itti aanu maali? Shawwaal. Ka Shawwaalitti aanu Dhulqiidaami. Bara jahaffaa Dhulqiidaa keessa deeman isaan. Umraaf deeman duuba. Isinii galee? Isaanii umraaf deemuu jarri karaa deebise. Abboo, nuti wanni yaanuuf lolaa miti, umraa goonaa, waan biraan jiru laala. Eega isin dhoogine amma maqaan nu badaa, yoo isin amma deemtanii umraa gootan warri Qureeshii Muhammad dhooguu dadhabdee nuun je'ani, har'a karaa deebi'aa je'aniiti. Waan ajaa'ibaati, karaa deebisan. Kaaba dhihaatuudhaaf Nabi Rabbi wajjin sallallahu alaihi wasallam tilmaamni kiiloomeetira 25 akkan haftu naannoo Shumeeysi, warri beeytan beeytu, yoo isaan achi gahan akkasi jarri karaa deebiste. Baatii waggaa jahaffaa baatii Zulqaadaa keessatti irraa karaa deebi'anii, bara itti aanu baatii Zulqiidaa keessa Rabbi isaanii kaffalee, umraa waggaa jahaffaa dhaban san waggaa torbaffaa Rabbiin laaffisee fi umraa godhan. Isinii galaayyuu? Gaafa duraa, gaafa Xudeybiyaa san, araara Xudeybiyaa jechuun beekamtii miire, gaafa itti aanu umraa gootanii deebi'aa jennaan, hayyee waliin je'anii rasuula walii mallatteessanii, rasuulli sallallahu alaihi wasallam wareega waan deemaniin illee achumatti qalanii wareeganii galan. Gaafa biraa Rabbi harka deebi'eef, yoo baatima Dhulqiidaa keessa umraa godhan. Rabbiin qalbii isaanii tolchuuf laalaa, baatiin Dhulqiidaa ta kabajaa suni baatima Dhulqiidaatiin isinii kaffalamte. Ta gaaf duraa dandeettanii umraan godhiin san amma kunoo gootanii laalaa. Tun saniin isinii kaffalamtee jechuulleen taati. Bakka silaa baatii asiin dura umraa waggaa asiin duraa san hajjuun dandahin sanii, umraa jechuu kiyyaa bar. Amma kunoo Rabbi isiniif laaffisee umraa gootanii, akkasitti itti gammadaa. Qalbiin teessan haa gammadduu jechuu akkana. Walhurumaatu, kabajaawwan, qisaasun, harka deebiidha. Harka deebisuudha. Walhurumaatu, kabajaawwan, qisaasun, harka deebisuudha. Nama hurmata yookaa ulfinna kabajaa wahii balleesse harka irraa deebisanii, waan kabajaa hunda keessa adabbi jiraa jechuu. Waan hurumaatu, kabajaawwan, qisaasun, harka deebisuudha. Akkana jechuun dubbiin keessi nama baatii hajjii keessa namaan lole hin lolaniin. Nama ammallee fil baladi alharaam, biyya kabajaa Makkaa keessatti namaan lole illee ima lolaniini jechuu. Kanaafuu walhurumaatu qisaas, walhurumaatu, kabajaawwan, qisaasun, harka irraa kaffaluudha. Akkana, kullu shay'in yuhtaramu min shahrin haraamin aw baladin haraamin بلد حرام أو إحرام وما هو أعم من ذلك، جميع ما أمر باحترامه. Ee, akkas nama baatii kabajaa keessa yookaa biyya kabajaa keessatti daangaa nama dabre harka irraa baasan jechuudha. Yuqtasu min, harka baasan jechuudha. Faman ictadaa, nama daangaa dabre, alaykum, isin irratti, yaa muslimtoota, factaduu, daangaa dabra, alayhi, isarratti. Harka deeffadhaa jechuu bar. Faman nama ictadaa daangaa dabre calaykum isinirratti, factaduu daangaa dabraa calayhi isarratti bimithli mactadaa calaykum, bimithli fakkii mactadaa maa waan ictadaa daangaa dabree calaykum isinirratti. Waan isin godhe san harka deeffadhaa jechuu bar. Inni isinii galaami. Waan inni isin godhe sani akkasuma godha, harka deeffadhaa jechuu. Faman ictadaa nama daangaa bahe calaykum isinirratti, isinilleen factaduu daangaa dabra calayhi isarratti, akkuma inni isin godhe godhaa ifirraa dhoogga. Bimithli fakkii mactadaa waan daangaa dabre calaykum isinirratti. Wattaqu llaha Rabbiin sodaadhaa, waclamuu beeka anna allaha Rabbiin maca almuttaqiina warroota Rabbiin sodaatan wajjiini. Wattaqu llaha Rabbiin sodaadhaatii, waclamuu beeka anna allaha Rabbiin maca almuttaqiina warroota Rabbiin sodaatu wajji jiraa jechu. Akkana namu asiin godhe akkuma inni isin godhe godhaa jechuu bara. Akkuma inni isin godhe isinilleen godha akkana. وأنفقوا kennadhaa في سبيل الله karaa Rabbii kan qabsoo kan jihaadaa keessatti. ولا تلقوا hin darbinaa بأيديكم jechuun بأنفسكم jecha. ولا تلقوا hin darbinaa بأيديكم jechuun أنفسكم lubbuulee teessan إلى التهلكة gama badiinsatti, gama halaakatti. ولا تلقوا hin darbina بأيديكم jechuun أيديكم harka keessan إلى التهلكة gama badiinsatti, gama baduutitti. بترك الجهاد jihaada dhiisuudhaan. Waan ajaa'ibaati bar. Namni jihaada dhiise nama harkuma fiitinif balleesse bar. Rabbiin akkas jechaa jira. Namni jihaada dhiise namuma harka isaatiin uf balleesse, halaakatti uf oofee. Yoo atin jihaada dhiifte diqqeen isin dhiisu, ormi kaafiraa isin dhiisu akkana. Kanaafuu jihaada dhiisuudhaan lubbuu teessan hin balleessinaa jechuu akkana. بترك الجهاد والإنفاق في سبيل الله karaa Rabbii keessatti kennuu dhabuudhaan. بعدم الإنفاق kennuu dhabuudhaan وترك الجهاد jihaada dhiisuudhaan harkuma keessaniin if hin balleessinaa jechuu. وأحسنوا tolcha إن الله ربي يحب ni jaalata المحسنين warra waa tolchu. Akkana. وأنفقوا kennadha في سبيل الله karaa Rabbii keessatti. ولا تلقوا hin darbina بأيديكم harkuma keessaniin, yookiin ammoo بأيديكم jechuun أيديكم أيديكم jechuu, harka keessan, harkowwan keessan. بمعنى ولا تلقوا أنفسكم lubbuu teessan hin darbina إلى التهلكة gama badiititti, gama isii balleessutti hin darbinaa jechuu. Lubbuu gara halaakatti, gara badiititti oofuni karaa jihaadaa keessatti kennachuu dhabuulleen lubbuu balleessuudha jedhan. Maal jennaan, yoo atin karaa qabsoo keessatti waa kennitee waan waraana islaamaa gad jabeessu, islaama jabeessu, meeshaa isaanii bitu, waan adda addaa yoo hin godhini, diinni sirratti mooha. Diinni yoo si moohe qabeenya kee saama, kabajaa kee balleessa, ulfinna kee balleessa, argita, daangaa kee saama, deemee si gudeeda, deemee deemee gara kufrii si oofaa jechuun. A'uudhu billaah. Akkanaa beeki. Ammas namni beekaa ammallee bitarkil jihaadi, jihaada dhiisuudhaan. Ammas jihaada yoo dhiifte salphattaa jechuu. Jihaada dhiifte salphatta. Maal jennaan, ormi kaafiraa ofirraa deebisuun jihaadan malee sirraan dhaabatu. Nageenyi isaa waliin deemu, amaanan isaa waliin deemtu, amaanaa hin qaban. Waadaa yoo sii galan hin guutan. Isaa yoomiyyuu ummatuma bal'aati jechuu. Yoo atin jabaatte firaa dhooggite, atin jihaadde, ati meeshaa qabaatte, sirraa dhaabbatanii. Jihaada dhiisuudhaan gara halaakatiif hin oofinaa, yookaan halaakamtanii gabroomtanii humnaan isin kafarsiisanii, isin saamanii, waan hin taane humnaan isin fudhachiisanii jechuudha. Kun hunduu keessa galti. Ammallee walaa tulquu, hin darbinaa, bi'aydiikum, harka keessan jechuun lubbuu teessan, ila tahlukati, gama halaaka. Waan wanni kun lubbuu rakkoo taatii osoo beekan, bakka bineensi nama nyaatu, bakka yookaan bishaan nama fudhatu, bishaan nama nyaatu, bakka bineensi yookaan nama nyaatu, bakka muka fa'arraa jiguu kufuu danda'an, gaara fa'arraa kufan, waan akkanaatirraa hin fagaatanii lubbuu balleessuu jedhamti jechuudha. Amma hedduu baharat deemuun osoo qurxummiin nama nyaataa je'anii osoo beekanu achi deemuun, baharat deemuulleen akkas haraama. Karaa ammallee rakkoon jiru, bakka lolaa xiyyiitiin baraariin faan akkanumaan si dha'uun mala, diinni si dha'uun mala, si samee si ajjeesa, bineensas si nyaata, beelatu, karaan fagoo ta'ee beelan duuta, dheebuun duuta. Akka namni karaa deemee Saharaa huffee Liibiyaa fa'aatti dhumaa jiru kana. Yookaan harka dallaalaa seentee akka fedhan si godhan, si tumanii, si gurguranii, qabeenya warra keetirraa saamanii, yookaan ajjeefnaa qabeenya fidaa jedhanii sillee si ajjeesanii, durba yoo ta'e gudeedanii. Kana hundatu as keessa galaa beeki. Walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka jechuu keessa. Wa ahsinuu, tolcha, inna Allaha, rabbiin, yuhibbu, ni jaalata, almuhsiniina, warra waa tolchu, tolchitoota jaalataa jedhe. Warra waa tolchu hunda baana. Qabeenya keessatti ta'ee waa hunda keessa, fi kulli shay, hamturraa nama dhoogguu, khayritti nama, waan khayritti nama ajajuu, waa nama barsiisuu, akkaataa sirrii ta'een namaa murteessuu, rakkoo namaa namaa fixuu, waan xiqqoo miti wanni kun. Waan kana hunda keessatti tolchaa jechuudha. Rabbiin kanatti aansuudhaan waan hajjii dubbate. وأتموا الحج والعمرة لله. وأتموا، guutaa، الحج، حجي fi والعمرة، عمرة لله، ربيف guutaa. لله، rabbumaaf guutaa jechuu. Bakkaan gayaa. أكملوا, hedduun hin kutinaa, bakkaan gayaa jechuu. Hajjiini umrii keessatti yeroo takka waajiba, dirqama jechuu. Yoo dandeette, لمن استطاع إليه سبيلا, karaa siinqiitiin, karaa waan adda addaatiin, karaa waraqaatiin ta'ee, garuma hundaanuu yoo beeyti hidhaytee hajjuu dandeette, siigalee qabeenyi waan hagati deemtee hajjitu warri kee nyaatu, maatiin nyaatu qabaatu, akkasumallee ammoo. Deemtee hajjii godhuun kee kun yoo rakkoon fidin, waa warri maatiin qabdu hundaa jalaa dhodhooftee balleessu yoo hin ta'in, deemtee hajjii goota, waajiba. Ammas karaan nagaa ta'uu, siinqii karaa qabaatu, akkuma Rabbiin jee, liman istaxaa'a ilayhi sabiilaa. Akkas jee Nabiin keenyallee sallallahu alayhi wasallam, nama gama karaatiin dandahe irratti jee. Kanaafuu akkas. Waatiin sammoo umraa umrii namaa keessatti yeroo takka dirqama. Yoo feete egasii hajji sunnaadha. Dhibballee hajjite sunnaadha. Takkattiin keessaa immoo dirqamaa jechuun eega ballagde, eega umriin kee waggaa 15 dabree, sii galaa, hajjitaa jechuun ballagnaan. Yoo ijoollummaan hajjitellee hajjiin dirqamaa sirraa hin kuftu. Hajjiin dirqamaa sirraa hin kuftu. Eega ballagdee hajjii gootaa jechuudha. Namni wahii yoo wayita gabrummaa hajjii godhe, hajjiin dirqamaa irraa hin kuftu. Eega wala boomee bilisoomillee hajjuu qabaa jedhanii haakadha. Umraanillee tajibu fil umri marra, umrii keessatti yeroo takkaa dirqama taatii jechuudha. أعوذ بالله. Akkana. فإن أحصرتم yoo marfamtan، فإن yoo أحصرتم marfamtan، فإن yoo أحصرتم dhoowwamtan, isinumaa hajjiidhaaf umraaf deemu karatti isin wanni wahii isin marsiti, bishaan dhufee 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 lagni gubbaa deema, deemuu hin dandeettan, khalas marfamtan. Shiftaa wahiitu karaa jira, marfamtan. Diinatu akka hin deemne jee isin dhoogge, marfamtan. Akkana. فإن yoo أحصرتم marfamtan, dhoowwamtan jechu. فإن منعتم yoo dhoowwamtan, akkasumallee yoo dhibee wahii isinii deemu, dhibeen wahii isin qabattellee dhoowwamtanii jechu. Kanaafuu yoo dhoowwamtan, karaa diinaatiin ta'ee, dhibee wahiitiin ta'ee, uma adda addaatiin ta'ee, فإن أحصرتم yoo dhoowwamtan، فما استيسر من الهدي، فما استيسر waan laafe، من الهدي kennaa irraa، من الهدي wareega irraa jechu. Waan gootan yoo karatti marfamtan, beeytii gahuu dadhabdan, فما استيسر، فعليكم isinirra jira، ما استيسر wanni laafe، من الهدي wareegarra. Akkuma gaafa Nabiin faati sallallahu alayhi wasallam gaafa sulhul Hudaybiyaa sani, warri kaafiraa marsinaan Shumeeysitti achumatti qalanii, akkuma nama umraa geessee mataallee haaddatanii galanii jechu. Horii deemanii san wareega achumatti qalan. Silaa wareegni eessa qalama? Makkaan keessatti, haramatti jechu. Amma Rabbiin akkam jedhe? فإن yoo أحصرتم dhoowwamtan، فما استيسر، فعليكم isinirra jiraata، ما استيسر، ما استيسر wanni laafe، من الهدي wareegarra، من الهدي wareegarra. Uma dandeettan godha. Karee dandahee qale, hoolaa wareege, re'ee wareege, yookaan nama 7n gaala wali qale, nama 7n re'ee eenyu loon walitti qale, kun hunduu hin danda'ama. Wareega hoggaa godhan, oo dandeette re'ee fiddee qaltee hiyyeeyyotii Makkaatii qoodda, yookaan re'ee yookaan akkasumallee hoolaa yookaan immoo gaala, yoo adda kee dandeettillee yaa salaam, yookaan ammoo gaalli nama torbarraa ta'a wareega, loon illee nama torbarraa ta'a wareega. Atin garuu wama dandeette. Rabbi jettee qaltee dhiiga buuftaa jechu. Ammoo waan isin gootan, walaa taxliquu, in haadinaa, ru'uusakum, mataalee keessan, hattaa yabluga, hanga gayutti, alhadyu, wareeyni, maxillahu, bakka isa. Walaa taxliquu, in haaddatinaa, ru'uusakum, mataalee keessan, hattaa yabluga, hanga gahutti, alhadyu, wareyni, maxillahu, bakka isa. Maarri asumaan deebina. Fuudhaatii horii kana haramaan nuu ga'a, achitti nuu qalaa jettanii achi ergitan. Haga horiin sun bakka san gahutti mataa ofirraan haadinaa, warri hajjiilleen warri umraallee jechu. Kuma isin beeytan, namni hajjiif deemu, namni umraa deemu, waan akka qeensa ofirraa muruu, mataa haadachuu kun hin jiru jechaan haga waa'ee hajjii geessutti tartiiba qabdi. Yoo hin dandahin ammoo bakkuma isin itti marfamtan kanatti wareeydan, achumatti qaltan. Haga wareeyni sun bakka san gahutti akka mataa hin haadannee jechuu. Fakkeenyaa isinii deemee bakka san gahe, achitti marfamee, si duubaa wareeyni kee sun, horiin sun bakka kana hin geenne, akkam gootare? Haga horiin kun achi gahuu eeydaa jechuu, si bira gahu. Yoos mataan haadatte jechuu qaltee. Yookaan immoo horii san haramatti ergitee haga horiin sun bakka san gahutti eeydaa jechuu. Mataa dura hin haaddattu. Kanaafuu, fa'in uhsirtum, yoo marfamtan, famastaysara, waan laafe. Akkana jechuun, fa'alaykum, godhuun isinirra haa jiraatu, mastaysara, waan laafe, min alhadyi, wareegarra. Walaa taxliquu, in haadinaa, ru'uusakum, mataalee keessan, hattaa yabluga, hanga gahutti, alhadyu, wareyni, maxillahu, bakka isaa. Yawma nahri, yoo gaafa hajjii taate, yawma nahrii jedhaniin, guyyaa hajjii guyyaa 10ffaa san, guyyaa ciida, hanga yawma nahrii san wareyni bakka isinii gahutti in haadatinaa. Deemtanii boolloo darbattanii waan san qaltaniiti mataa haadattanii jechuu. Yawma nahrii akkana, yawma nahrii guyyaa 10ffaa san, guyyaa sanii jechuu. Faman kaana, yawma nahriin guyyaa kan beektu, guyyaa qalmaa jechuu bar. Yawma nahri guyyaa qalmaati sun, alcaashiru min shahri dhilhijja, guyyaan 10ffaa, guyyaa ciidaa suni yawmu nahri jedhamaa jechuu, yawmul hajji akbar akkas. Faman kaana, faman, namni, kaana, ta'e, minkum, isinirraa, mariidan, dhukkubsataa, aw, takkaahuu, bihi, isatti kan jiru, adhan, rakkoon, min ra'sihi, mataa isaatirraa, fafidyatun, facalayhi, isarra jirtii, fidyatun, kaffaltiin, waa kaffaluun. Nami dhukkubee mataa haadate, ka hajjii sana achuma dhaabe, yookaan immoo namni dhukkubee akkasumallee rakkoo wahii mataa keessa yoo jiraatte, wanni hin jiraanii hin jijjiiwanni adda addaa jiraatte, sababaa saniif ka mataa haadate, fafidyatun, kaffaltiidha. Facalayhi fidyatun, facalayhi, isarra haa jiraatu, isarra jirti, fidyatun, kaffaltiinii jechuu. Eenyu? Nama dhukkubsate yookaan immoo rakkootu mataa isaa keessa jira, wanni akka hin jiraaniifaan akkam godha? Mataa haadateeti. Waa kaffalaa jechuu. Akkana faman kaana namni tahe minkum isinirraa mariidan dhukkubsataa aw takkaahuu bihii ka isatti tahe adhan rakkoon wahii min ra'sihii mataa isaatirraa waan akkam baanaa waan akka injiraanii, injijjii, madaa gara garaa, cittoo haa ta'uu wama akkanaati. Kanaafuu mataa haadateeti fafidyatun fa'alayhi isarra jirtii fidyatun kaffaltiin. Maal kaffala? Kaffaltiin sun waa sadihirraahi min siyaamin soommanarraa aw sadaqatin takkaa kennachuurraa aw nusukin takkaa qaluurraa waa sadeen kana godha. Fafidyatun fa'alayhi isarra jirtii fidyatun kaffaltiin min siyaamin soommanarraa guyyaa sadii soommanaa jechuu bas. Fakkeenyaa yoo mataa isaa keessa hin jirreen jiraatte, injijjii wahii jiraatte, wanni sun irra rakkiftii miire mataa isaa san haaddateeti bakka sanii guyyaa sadii soommana. Silaa namni umraa godhu, hajjii godhu, haga umraa bakkaan ga'utti mataa hin haaddatu. Haga hajjii bakkaan ga'utti hin haadatu. Akkanaa miire? Kanaafuu inni haadateeti waa kaffala. Wanni kaffalu maal? Min siyaamin soommana irraahi. Guyyaa sadii soommanaa jechuu. Takka. Aw sadaqatin takkaawuu kennaadha. Sadaqaa godha jechuu. Miskiina jahaa nyaachisa. Miskiina jahaa nyaachisaa jechuu. Miskiina tokko waan mumkin kiiloo wa nus kiiloo fi walakkaa waan ta'u wahii nyaachisa. Sii galee? Fa ix'aamu sittati masaakiin. Miskiinotiin nama jahaa nyaachisuudha. Waan akkam? Waan kiiloo takkaaf walakkaa ta'u faa. Ammoo miskiina jahaa wanni inni nyaachisu waan tilmaaman kiiloo sagalii jechuu waan akkanaati. Waan hangasiitii jechuu. Akkam godhaa? Mataa haadateetii miskiina nama jahaa nyaachisa amma yoo fedhe. Miskiina nama jahaa nyaachisa. Yookaa aw nusukin yookaa qaluurraa yookaa waa qalaa jechuu filannoo sadii qaba. Nami rakkoo dhibeetiif yookaa mataa isaa keessa rakkoo wahii jiraate wanni akka hin jiraanii faa jenne akkam godhaa? Mataa haadateetii waa sadi keessaa raawwatuu filannoo qaba. Tokko guyyaa sadihii soommanuu takka jedhe. Tokko ammoo sadaqatee miskiina jahaa nyaachisuu. Miskiina tokko waan kiiloo tokkoof walakkaa ta'u waan akkasiiti. Lamaayyuu filannoon sadaffaa waa qala jechuu. Woma ta'e haa ta'uu waa qalaa jechuu. Akkana. Faman namni kaana tahe minkum isinirraa mariidan dhukkubsataa aw takkaahuu bihi isatti kan ta'e adhan rakkoon min ra'sihi mataa isaatirraa. Sun akkam godhaa? Mataa haaddateetii fafidyatun fa'alayhi isarra jirtii fidyatun kaffaltiin min siyaamin soomana irraa taate aw sadaqatin takkaawuu miskiina nyaachisuu irraa kan taate sadaqaa aw nusukin yookaa waa qaluu irraa kan taate jechu. Waa qaluu irraa kan taate waa sadeen kana godha. فإذا أمنتم yoo nagaha taatan، فإذا yoo أمنتم nagaha taatanii lafti nagaha taate، فمن تمتع namni qanani'e، بالعمرة cumraadhaan، إلى الحج gama hanga hajji'iititti، فما استيسر waan laafe، من الهدي wareegarra. فإذا أمنتم yoo nagaya taatan, waan yeroo nagahan ta'inii dubbanni, yoo karatti diinni isin marse, yoo karatti wanni wahii isin marsite, galaanni wahii, bineensi wahii, dhukkubsatuun haa taatu, dhibeen wahii diin isin marsuu haa taatu, waan san Rabbiin dubbatee miire wareega qalaa. Bakkuma sanitti waan laafe wareega godhee mataa haaddataa hin garuu haga wareeyni bakka ga'utti mataa hin haadatuu jenne. Sun xumurree miire ka rakkoo mataa keessaa qabulleen injijjii injiraan qabulleeni waa sadi godha: mataa haadateeti haa guyyaa 3 soommanuu, yookaan miskiina jahaa nyaachisuu, yookaan waan danda'e uma danda'e qalu. Hagana yoo lafti nagaa, yoo ammoo rakkoon sun hunduu dhabamee hajjii deemtan akkam gootan duuba? فإذا yoo أمنتم nagaya taatan, lafti yoo nagaya taate، فمن تمتع، فمن namni، تمتع qanani'e، بالعمرة cumratti, cumraan, cumratti kan qanani'e, cumraa san hanga yoomitti? إلى الحج hanga hajjiititti. Duuba فما استيسر waan laafe godha. فعليه isarra jira، ما استيسر wanni laafe، من الهدي qajeellumarraa. Deebiin kun nu achitti jechu. Amma namni kun hajjii keessaa waan tamattu'a je'amu niyyate. Hajjii keessaa akkaataa hajjii kan tamattu'a jedhamu, qanani'uu kan je'amu niyyate. Sun hajjii akkam? Deemee Makka dhaqee umraa godhee hiikadhee si gala. Eegasii hanga guyyaan saddeetaffaa gahutti hedduu kanatti bashannanee warra kiyya waliin jiraadhee waan mara godhee yoo warra waliin jiraate jechuudha. Waa hunda warra wajjin ta'ee qanani'ee waa hunda godheeti guyyaa saddeetaffaa sana ammoo hajjii niyyate, يوم التروية jedhaniini guyyaa saddeetaffaa. Musii galee hajjii akkasii tamattuc jedhaniin. Maal jedhaniini? Tamattuc jedhaniini jechuudha. Hajjii geessee hedduu kana umraa geessee umraa hiikkadhee haga hajjii keessaa guyyaan saddeetaffaa gahutti yoo waa ifirraa qanani'aa jee niyyate. Hiikkadhee jechuun waan maraa umraa hiikkadhee. Gaaf saddeetaffaa silaa beekamaa Mina bulaniiti guyyaa barumsaa Arafa deemanii haala kanaan hajjiin itti fufti. Waan akkasii, hajjii akkasii maal jedhaniin? Tamattuc jedhaniini jechuudha. Tan dura umraa geessanii guyyaa saddeetaffaa niyyatan hajjitti jechuudha. Rabbiin akkana jedhe: فإذا أمنتم yoo nagaya taatan, lafti nagaa taatee، فمن تمتع، فمن namni، تمتع cumraa tamattu'a, hajjii tamattu'aa godhe jechuu. فمن namni، تمتع qanani'e، بالعمرة cumraan، إلى الحج hanga hajjiititti, hanga guyyaa saddeettaffaa hajjii niyyatutti، فما استيسر، فعليه isarra jira، ما استيسر wanni laafe، ها، من الهدي wareegarraa. Namni hajjii akkasii godhe, hajjiin akkasii tamattu'a jedhamti, wareegatu irra jira, waa qaluunii jechu si gala. Namni hajjii tamattu'aa godhe nama wahiitu biyyuma keenya taa'ee abboo deemee. Hajjii tamattu'aa godhaa jee ka'e. Wayta duuba Makkaan gahe umraa godhee beeytii xawaafee, si gala, amma torba beeytii xawaafee, rakaa lamaa salaatee, hedduu gaara lamaan Safwaaf Marwaa torba deemee achii deeme jedhi. Torba naannawee mataa haaddata. Hin haaddanne, in hiikkata jechuun mataa jirate yookaan haadatee jiratee suwannaa miti. Ofirraa hiikkatama. Hin hiikkanneere, guyyaa saddeettaffaa hajji deemee hajjii niyyata. Mina bulee, uummata wajjin ganama Arafa deemee achi turee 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 eegalee amma achitti eegasii wayita aduun dhiite deemee Muzdalifaa dhaqee, achitti maghribaaf ishaa'ii salaatee achuma turee, wayita lafti bari'u kaate hoo deemee gara Mina achi deebi'ee, guyyaa itti aanu san boolloo guddittii darbataa, Jamratul Aqabaa darbatee, guyyaa san deemee qalee, mataallee haadataa, waan akkanaa kanneen godhaa meere. Hajjii akkasii tamattu jedhaniini. Namni sun wareega qaluu qaba. Osoo waan qalle hin deebi'u. Waa qaluu qaba inni, wareega waan danda'e qaluu qabaa jechuu, akkuma danda'e. Akkanaa meere hajjiin tuun ammoo qiraan jedhaniini asitti hin dubbanne. Qiraan, qiraana jechuun hajjii fi umraa walitti niyyate, walumaan oofa. Waan umraallee niyyate, hajjiillee walumaan niyyate. Waytuma miiqaata irraa ka'uuyyuu "Labbayka hajjan wa umraa", hajjii fi umraa niyyadhee deemaa jedhee niyyatee deemaa bara. Walumaan geessa jechuun hajjii fi a'maala hojii hajjiitiif hojii umraallee walumaan geessa. Sunillee waa qalaa jedhan. Innilleen wareega qaluun dirqama. Warri hajjii tamattu'aa godhelleen, reef dubbanne waan hajjii tamattu'aa. Waan hajjii qiraanaa godhelleeni waa qala. Ka waan qalle miskiinni ammoo hoo ka addatti hajjii qofa niyyate, maa alayhi hadi, sun hadii hin qabu. Wareega waan horii achitti qalee miskiinaa qoodu isarra hin jirtu, dirqamaa miti jechuu, isarra hin jirtu jechuu akkana. Faman lam yajid, namni hin argatin waayye ufiin wanni inni niyyate umraa hajjii tamattu'aati. Hajjii tamattu'aa, hajjii qananii jechuu bar, ka umraa godhanii geessanii hiikkatanii qanani'anii, waan namni hajjii sila godhuun dhooggaa hundaa godhan. Maal jennaan, waan umraa hiikkate waan ta'eef hajjii guyyaa saddeettaffaa jalqaba. Umraa ta'u geesse hedduu kanatti ofirraa qanani'aa jechuu, hajjii qananii jedhaniin. Inni maal godhaa? Namni hajjii akkasii godhu wareega qabaa jennee mire. Yoo dhabe hoo waa wareegu, reelli hin qabu, waan takka gaalli hin jiru, dandeettii itti hin qabu, loon qaluu hin danda'u, waan takka illee akkam godha? Faman namni lam yajid hin argatin, fasiyaamu, فعليه isarra jira, siyaamu soommanni, thalathati ayyaamin guyyaa sadihi, fil hajji hajjima keessatti, osuma hajjii jiruu guyyaa sadii soommana. Osuma hajjii jiruu guyyaa sadii soommana. Garuu hoo guyyaa wannaan eeggata malee, guyyaa iidaa soommanu malee. Amma fakkeenyaaf guyyaa sadii soommanaa jenneemi, waa wareegu waan dhabeef guyyaa wannaan soommanu, guyyaa iidaan soommanu. Warri gariin guyyaa Arafaallee soommanuu jedhan. Guyyaa Arafaallee hin soommanu, waan achirraa hafte hoo hin soommanaa jedhan. Warri gariin guyyaa Arafaallee yoo soommane rakkoo hin qabu, garuu guyyaa yawmul hajjii qofa, guyyaa hajjii san ka iidaa san jechuu kiyya, guyyaa san qofa hin soommanu malee. Garuu. Xumurri isii haga ayyaamu tashriiq, guyyaa afran yookaa sadeen ayyaamu tashriiq, guyyaa sadeen ayyaamu tashriiq haga achitti soommanuu qabaa jechuu, haga achitti soommanuu qaba. Akkasii osuma hajjii keessa jiruu guyyaa sadihii soommanaa jechuu akkana. Osuma hajjii keessa jiru guyyaa sadii soommana. Faman namni lam yajid hin argatin, fasiyaamu facalayhi isarra jira siyaamu soommanni thalathati ayyaamin guyyaa sadihi fil hajji hajjii keessatti, wa sabcatin akkasumallee soommanni guyyaa torbaalleen idaa rajactum yoo deebitan, idaa rajactum yoo deebitan gara ilaa ahliikum jechuu gama warra keessanii, idaa rajactum yoo deebitan gama warra keessanii jechuutu as jira. Tilka cashara, tilka sun casharatun kurnyan kaamilatun guutuu taate. Akkam godha? Osoo manatti hin galle guyyaa sadii soommana. Yoo qa'etti gale hoo guyyaa 7 soommanaa jechuu. Walitti meeqa? 10 taati. Kanaafuu fasiyaamu soommana salaatati ayyaamin guyyoota sadiiti, salaatati ayyaamin guyyoota sadiiti, fil hajji hajjima keessatti akkana. فصيام صومنا ثلاثة أيام قيوتا سدي في الحج حال حجي كيس جروني guyyaa sadii. Warri gariin sila so guyyaa shanaffaa, jahaffaa, torbaffaa soommanee gaarii jedhan. Sii galee? Eegasii ammoo saddeeti sagaliin kun achi booda gaa waa'ee Arafa dhaabatuu ta'ee waan adda addaatu jira. Sii galaayi? Caalaan guyyaa shanaffaa, jahaffaa, torbaffaa santu gaarii. Warri gariin ammoo guyyaa saddeetillee hin danda'a, hattan guyyaa Arafaallee hin danda'a jedhan. Warri gariin ammoo ayyaamu tashriiqii sadeen illee hin soommaninii jedhanii. Tamiifuu inni waan yeroo qabuufi suma hajji hin geessine guyyaa sadii hajjii keessatti soommanaa, fil hajji haala hojii hajjii keessa jiruun, wa sab'atin torba ammoo guyyoolee 7, idaa raja'tum yoo deebitan. Kana jechuun ilaa ahliikum gama warra keessanii yookaan itti galan torbaan hafte soomani. Tilka sun sadii fi torbaan sun jechuu, tilka sun asharatun kurnyan kaamilatun guutuu taate. Zaalika sun liman lam yakun nama hin tahiniifi jechu. Namni yoo wareega dhabe, tamattu'a godhee yoo waa wareegu dhabe soommanu kuni, zaalika murteen sun liman lam yakun nama hin tahiniifi ahluhu warri isaa حاضري المسجد الحرام حاضري qubatoo jechuun saakinii qubatoo المسجد الحرام مسجد الحرامiti, warra qubatoo Masjidul Haraamii hin tahinii sun jechu akkana. Zaalika suni akkana. Hadii godhuun yoo eega tamattu'a godhanii waa qaluun suni jechu. Zaalika sun eega hadi eega umraa tamattu'aa gootee waa qaluun suni jechu. Musii gala? Namni umraa hajjii tamattu'aa godhe waa qalaami, wareega godhaa meere. Dhaalika wareegi sun liman lam yakun nama hin tahiniif. Ahluhu warri isaa haadiril masjidil haraami qubatoo masjidul haraam warra achi hin qubanneef. Warra achi hin qubanneefi jechu. Akkana namni warra Makkaa yoo hajjii tamattu'aa godhellee wareeyni irra hin jiru. Hadii waa qaluun yoo waan qalu dhabe soomulleen irra hin jiru. Dhaalika sun liman lam yakun nama hin tahiniif ahluhu warri isaa haadirii qubatoo almasjidil haraami masjidul haraami jechu. Falaa hadiya walaa siyaama alayhi in tamatta'a. Warri Makkaa suni yoo hajjii tamattu'aa godhe waa wareegulleen irra hin jiru waan qalu. Waan qalu yoo dhabellee soommanuun kun tokkolleen irra hin jiruu je'a. Warri gariin lakki tamattu'aayyuu hin godhuu warra jee jiraashu. Dhaalika tamattu'i sun liman lam yakun nama hin ta'inii fi ahluhu warri isaa haadiril masjidil haraami qubattoota masjidul haraam warra hin ta'inii fi hajjiin tamattu'aa sunii jechu. Akkana. Wattaqullaha rabbiin sodaadha. Wa'lamuu beeka anna Allaha rabbiin shadiidu jabaa al-ciqaabi adabbiiti. Maal jennaan namni umraa tamattu'aa godhu kun bari yaadni isaa umraa godhadhaa jechuu miire. Warri Makkaa immoo yeroo baay'ee waan achuma dhaqee beeytii xawaafee irruma naannayuu fi isaan guddaa wanni isaan rakkisee hajjii tamattu'aa godhan wahii hin jirtu. Tamattu'uu hajjiin tamattu'aa irra hin jiruuyyuu. Walumaa inni gariin jedhanitti. Lakki tamattu'aa nima godha. Tamattu'aa hin godha. Yoo tamattu'a godhe wareegan qabuu irra hin jiruu jedha wareeyni waa qaluun. Ree silaa namni hajjii tamattu'aa godhe waa qalaa jenneemi inni waan qalu. Yoo dhabillee hin soommanu. Kunoo waan kana keessa warri Makkaa ni bahee jechuu bar. Dhaalika murteen kun liman lam yakun nama hin ta'iniif ahluhu warri isaa haadirii qubatoo almasjidil haraami masjida ulfinna. Wattaqullaha rabbiin sodaadha. Murteewwan rabbii tana bakkaan gahaa jechuu bar hin jijjiirinaa hin balleessinaa. Wattaqullaha rabbiin sodaadhaa jechuu. Wa'lamuu beekaa anna Allaha rabbiin shadiidul ciqaabi shadiidu jabaa al-ciqaabi adabbiiti. Liman khaalafahu nama isa faallessee isa moromeef. Ka waan rabbiin murteesse hin godhin ka waan san morome rabbiin akka hamaa adabaa haa beeku. Wa'lamuu beekaa anna Allaha rabbiin shadiidul ciqaabi shadiidu jabaa al-ciqaabi adabbiiti jechuudha. Rabbiin jabaa adabbiiti akkasitti beekaa jechuudha. Har'a yoo rabbi jedhe inshaallah tafsiirri keenya har'aaf har'aa kun asuma irratti dhaabbata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.